السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم نجاك سني جرتو أنا نجا الحمد لله بقى نجا تاني أنا نجا كونجرا بقى نجا نقول تدبري سنجتة هرمو فيديو بريدا كان سني تجمدن ولا لو متروين ساعة تكما جون كابد اسمي وفنجرا تكما مالي تكما مالي في نور باتش سكندرو اسمي يبيكتو فنجا في كينيا وانتي ربي تكونوا أتاسون جدا me Walaloo Tokkummaan seenuudhaaf yeroo kon goggora Walaloo Tokkummaan seenaa jechuudha. Tokkummaan keenya maali? Inni bannaa yaasatu. Tokkummaa qaamna taanaan kaayyoon keenya illee jabaa. Saba kamiin durattuu sabni keenya of beeka. Halkaniif guyyaa taa'ee dirqama isaa of eega. والجهة إيستو بهاف كبان والجتو والجهة إيستو بهاف كبان والإنجتو كايو سجنوا بي يوم اللي هندجتو إلى مبيكا ولا أول كبجي أورمون روجوتا جدالان أوف أججي والرشوا في أمبو إسنيس والردمبي كم من جرتو والركوبو إذن سوار دري في الناس ندقني أما سوار كنسي أكم جرتو يا أرسي جرتو أما دررجي بكجانا كتوما جل كبا إتمرجي إلمو كتو بيكا كأمسا كبسودرا كان جل كبا دكاسي Oromoo frakkoo furaa seenaa keenya kan beeku fuuldura keenya ilaalee rakkoo keenya ibsuu dhiisnee furmaatatu nuuf caale ilaamee barree yoo walii galla ta'e sagalee walii taanee gurrusoo wal dhagaye fageenyattaa ilaallu kaayyoo keenya eegannee dirqamni keenya maali nuti maaliif dhalanne akka beektanis beektu kan hin beekne illee hin jiru rakkoof gidiraan jabaan yoomillee hadiriiru adaraa uummata koo yoomillee wal jaalladhaa beekumsa koo xiqqoorraan ammallee waan dubbadhaa gandaan waliin qoodinaa aadaadhaan wal kabajaa naannoo waliin filinaa sanyii waliin jibbinaa gadaan keenya kabajaa gadaa qabaachuun keenya addunyaatti nu boonsee yoomiyyuu ol jennee deemna sammuu keenya nu koorsee warra diina nu ta'an kan qalbii isaanii gogsee nuti hin beekna duruu goota hedduullee qabna kan akka Abdiisaa Agaa fakkeenya fuchuu qabna Abdiisaa Agaa jira goota addunyaan beektu xaxaa faranjiif shiraan takkaa kan hin dhaabbanne biyya isaa jaallachuudhaaf aarsaa lubbuu kan kenne Taaddasaa Birruu beektu goota baddaa salaalee rakkoof gidiraa jedhee yoo hirbuusa bahaale eebbisaa addunyaa beektu goota dambiin abbuute qeerroof qarree sassaabee sagalee isaa kiiloleedhaan Oromoo tokkoon dhaabe hin beektu yaa saba koo jabaa keessan eeggadhaa kanumaaf nu waa fidee asirratti dubbadhaa Tokkummaatu nuuf caalaa adaraa tokko ta'a amantiif gosaan dhiifnee osoo wal qooduu dhaabne hunduu jira yaa qeerroo hunduu jira yaa qeerree maaltu jiralee hundayyuu hin qabne maaliif jaalala dhabnee maaliif waliin galluu hangafaaf obboleessii xiqqaadhaaf guddaanii maalumaaf waliin galuu ilma baasaa kabajee duudhaaf safuun yoo bule
intalti haadha argamtee jaalalli yoonuu bubbule kana suu hojjenne hundumtuu nutti tole maal dhabne hunduu qabna dacheen kee magariisa adaraa yaa saba koo mee wal jibbuunaa isa nama jibbaan si eegu jaalalaan mee simadhu hundumtuu ilma namaati rakkataa jetti irraan goriin mee adaraa jaalladhu hin beektaan nan beeka jettee of hin kaasinii beekumsa ofii qabdu uummata narcaasa yaadaan walii sassaabii tokko taasisuu falii injineeraaf dooktarrii beektoonni keenya addunyaa eessa jiramee fallii maalumaaf nyaattuu beenyaa kan gaaffii natti ta'ee keessa bu'uura dhamaasu ilmaan Oromoo ta'ee maalumaaf wal basaasu jibba walii qooddanii walitti hin hinaafinaa mee galaa waliif ta'a hamaa walii yaadinaa dhiifama sin gaafadhee arraba koorraa ba'u gorsaan asirreeffadhaa yoo tokkoo dogoggore uummanni keenya tokko maaliif adda adda goree kanatu gaaffii ta'ee qofaa booda dhamaase akka miidiyaatti ba'ee ol dubbadhuuf na kakaase waan an beeku dubbadhee isan beekne nan baraa isinillee na gorsaa isinirraan eega karaan keenya hedduudha kan fuuldura keenya jiru nuti tokkummaa qabaannaan eenyullee nun dararu yoo halkan ta'e guyyaa tokkummaa nuuf dirqama tokkummaa namni qabu mee akkamiin jeeqama dachiin keenya badhaatu kan faca'ee martin margaa Oromiyaa lalistuu numiti diinnuun argaa kanumaaf itti gamu kanumaaf walii lolu maaliif dhiigni lola'aa qabsoon biyya eeguu fi har'a dhiigaan as ga'ee gootni oduuf wareeguu fi wareega gootaaf jirra hagarraa bashannannee isinoo qeerroof qarree akkam goota yaadannee seenaa dubbisnuu laata mee seenaa dubbisii barii qoradhu waa'ee sabaa sammuun biyya gargaare beekumsi kee falaa siifis biyyaaf dhaabbatee eenyutu jaalalaan ilaa fi ilaameedhaan mee taa'ee wal gorfatee miidiyaan waliin baanee maalumaaf wal arrabsine arraba osoo dhiifnee gorsan wal sirreeffanne biyyillee biyya keenya mee osoo wal jaallanne si keenya illee xiqqoo hawwiin keenya fuulduraa akkam sabaa akkam qarree akkam qeerroo isinis warri maanguddoo akkasumallee abbootiin amantaallee osoo mee waliin qoodnaa daa'ima keenya gorsaa guddaa keenya eeggadhaa beekaa kee yoo eeggatte beekumsa kee horattaa biyya kee yoo jaallatte amaanaa kee eeggadhaa har'a maaliif wal taatee biyya keetiin dhaabbattu diina halaalaa dhufu maaf achittiin qolattuu duruyyuu ofii beekna harkan kennine takka dhugaan keenya aduudha dhugaan keenya biiftuudha addunyaa guutuutu argaa
kanaafan achees bahee xiqqoo dubbachuu yaale. Dogoggoran qabaadheef jecha arraba kootiif xiqqoo shiyyuu madaali. Bal'eessaan keenya baay'ee kan namni hin beekne duruu waanumatu harkaa qabduuf waanuman harkaa qabuuf kan keetiif si dararu. Isinoo kana beektu maaliif ta'e garuu ilaamee yaa saba koo har'a baay'een dheeressu. Tokkummaan as dhufee kanan siif walaleessu akka nuyi tokko taanuuf, akka biyyaaf dhaabbannuuf, akkuma bilisoomnuuf kanan taa'ee walalu. Dhaamsi koo biraan kan koo mee jaalala horadhaa. Sammuu keessan beekumsaan, yoo keessan hojiidhaan, kaayyoo keessan milkiidhaan, ollaaf, firaan, fageenyaa fi kan dhiyoo akkasumas yaa qeerroo eessa jirtu hiriyoo. Mee kana dhageessanii komentii jechuun dhiisinaa. Jalatti waa barreessaa yaada sammuu qabdanii. Like share gochuun maalumaaf dadhabdanii. Walirraa habaroon fagoof dhiyoo kan jirtan bakkuma jirtanitti nagaallee naa qabaadhaa. Ilmaan Oromoo martuu bakkuma jirtanillee ani isinin jaalladhaa.